Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. fayyadaman shaayii qurunfudiidha, heelii akkasumallee sigaa maxibashaa yookaan ruuzmeerii isa jedhamu sanii akkasumallee deebi'ee immoo qarafaadha. Kanneen walitti danfisuudhaan yeroo hundumaa ganama ganama garaa qullatti fayyadama jechuudha. Akka bareedu argaartanii miidha keenyatu iyyuu fayyaa qaama keenyaa eeggatuudhaaf qaamni keenya maal barbaada? Dhugaatii akkamii barbaada? Nyaata akkamii barbaada jenneetiin yaadna. Deebi'ee immoo manuma yaalaatti yeroo baay'ee yeroo dhukkubsannu mana yaalaatti fiigna jechuudha. Hundi keenya mana yaalaatti fiignee gatii nuuf hin qabu. Kan akka biyya kana dhufee amata shanii alhamdulillahi rabbil aalamiin guyyaa takka mana yaalallee dhaqee hin beeku. Yoo na dhukkubeellee dhugaatii adda addaa kana danfifachuudhaan itti fayyadamaa jechuudha. Hedduu takka qaama keenyaaf bareeda. Akkasumallee irdii jechuudha ganama ganama irdii bishaan ho'aadhaan baxabatanii mankaa sukkaaraa gimmaasha burcuqqoo tokkotti baxabatanii dhuguu ni dandeessanii qaamni keenya akka hin caccabne akka hin dulloomne daddafee jireenyi namni keenya wanti qaamni isaa daddafee dulloomuu fi nyaata hubannaa nyaataa irratti xiyyeeffannaa nyaataa irratti sadarkaa gadaanaan jiraachuudha. Nuti fakkeenyaaf yeroo baay'ee kan filannu nyaata foonii kan akka gargarii kan akka shaawurmaa nyaatota kanneen filanna akkasumallee induumiiwwan adda addaa kana jechuudha. Wantoonni nyaata irraa seenan qaama keenyaaf miidhaa guddaa ta'uu ni danda'a. Yeroo ammaa shabaabni ijoollee daa'imman fuulli isaanii kan umriin isaanii 20 fi 25 keessa jiru yoosuu caccaba jechuudha fuulli isaanii. Kanaafuu nuti of eeggannoo qaama keenyaaf yoo hin godhini qaamni keenyallee ni miidhama. Akkuma nyaata mi'aawaa gubbaadhaan feenu keessi qaama keenyallee nyaata gaarii waan isa miine barbaada jechuudha. Hundi keessaniyyuu fayyaa ofii eeggachuun isinirraa barbaachisa. Nama miitanii of miidhan malee kanaafuu sirriitti xiyyeeffannaa nyaata keessan irrattii fi akkasumallee dhugaatii keessan irratti gochuu hin dagatinaa isin jedha. Baay'ee shaayii keenya dafeera. Ganama jedhama garaa qullatti dura dursa kun fakkaatanii shaayii osoo hin dhugiin duratti wanti isin gocha qabdanii bishaan qorraa burcuqqoo gimmaashaa bishaan duwwaa burcuqqoo gimmaashaa walitti makuudhaan garaa qullatti jalqaba dhugaadha. Erga saniin booda immoo xiqqoo turtanii shaayii kana danfistanii shaayiin kuni qarafaa, heelii, ruuzmeerii kanneen qurunfudii walitti makanii danfistanii kinu zayita fakkaata maltiin isaa shaayii kana jechuudha. Akkasumallee immoo isin dhugaatii alkoolaa waan adda addaa kanarraa fagaachuun barbaachisaadha. Fakkeenyaaf dhugaatii akka mirindaa akka sabinaaf akkasumallee dhugaatii hedduutu jira alkoolaa akkasuma dhugaatii gaazaa kanneen irraa yoo fagaatan qaamni keessan guyyarraa asheeta ta'aa jiru qaamni keessan guyyarraa bareedaa jiru yookiin waan kanneen yoo hin dhiisin nyaatota gara garaa nyaata mi'aawaadhaan faalaman sukkaara soogii bitti baay'ee wantoota akkanaa kanneen yoo kan fayyadamnu taate yeroo baay'ee qaamni keenya osoo hin gahin ijoollummaadhaan daddafee balaa dulloomuu danda'a. Kanaafuu of eeggannoon nurraa barbaachisaa qaama keessan eeggadhaadha. Dhaabbatuu fi eegaa ofii keessanii of eegdanii baay'ee barbaachisaa. Turtii gaarii.